Abbaan tolchitu taa'eeti. Dhaaphaa. Amma kennaa mee dhaabbadhaa amma kenninaa dhaabbadhaa. Dhaaphaa ispeeshaaliin jiru dhufu jira dhaabbadhaa laal amma amma laal eegali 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 maan tana amma amma gadhiisi gadhiisi maan tana bar wanni gadhiiftu kun maallaqa keeti yaa gowwa gadhiisi maan tana gadhiisi wal jala gadhiisaa wal jala ee wal jala gadhiisaa ee hin dhaabin addaan ee ee dhaab amma dhaaba amma dhaaba amma xiqqoo dhaaba Amma obsaa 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 hi dhufaa obsaa. Hangaan ani isinii himutti hin kenninaa. Anaa isinii hima. Hangaan an dubbadhee kennaa jirutti hin kenninaa dhaabbadhaa achumatti maarreedha. Amma eegali eegali itti cabsi itti muddi itti muddi maarree godhee itti muddi itti muddi. La ilaha illallah. Yaa Rabbi gowwaan kana akkam godha akkam goonee waa barsiifna. Akkam goonee waa barsiifna. Yoo akkam ta'e waa barata. Sheekotiin dhufteeti. Yaa boo geemni geemni kun haraami. Yaa Oromoo lakkii geemni kun haraami. Dadhabanii dhiisa firraa dadhabanii boodarra inumaa ijoolleen darsaan garii ifii tapha eegaltee. Darasaan garii ifumaa fi mucaa tokko faana kan duraan darasaa fi ta'a mucaa tokko mucaa akka mataa muluu tokko arsii tokko akka mataan kun akkatti achi baluudha mucaa tokko maqaa isaan beekani. Dura gaafa dura dhufe assalaamu alaikum yaa bileen keenya assalaamu alaikum subhaanallah alayhi salaatu wassalaam jechaa seena. Wallaahi lazii rabbiin harkaan darasaa fi ta'a darasaa mucaan kun nama nagaati. Akka ittiin salaam alaikum akka jalaalaan wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu achiin fullaasa. Maaliif nama imaana qabu fakkaatu dura kan laale. Mucaan osoo jiru osoo jiru osoo jiruti asuma gubbatti harkaa wal dhooytee harkaa facaatee darba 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 taap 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 godhaa moomii gaanii nyaadhu jechuu eegale mucaan. Yaa rabbii kiyya wanni kun edaa namaas ni kafarsiisaa. Hay. Mucaan kalee kalooytaa hunda kaatee mataa xiqqoo siif haa qabaati. Kalooytaa hunda kaatee dhufee assalaamu alaikum yaa warra tiktok nagaa qabdanii fayyaadha. Inshaallah alhamdulillah jedha. Sagalee waliin kaasu. Boodarra as gubbaadha girgirii kaayee dhalaa wajjin. Ka'ee shaawara seen hudduu as qabi maarree achi qabi mee harma kee as qabi. Wallaahi laziim wabillahi alkariim namaan duraan darasa juutu nama micoo dhalaadhaan kee shaawara seeniiti hudduu tee as qabi harmi kee as qabi maarree kee as qabi jiru arke wallaahi laziim. Maybe anaatu dogoggore ta'a. Anaa duraan darasaa na fakkaate nama darasaa nama imaanni guutuudha nama baqqaa shari'aa hordofuus akkasii seensi yaadnu anaa dogoggore. Gaafa kana guun seenu mucuma. Maarree mee kee shaawara seeni ee asitti naqi maarree if godhi. Waan kana yeroo inni dubbadhee maal beektani? Hawaasa keenya kanaatu dogoggora hamaa keessa seena. Akka hawaasatti dogoggora hamaa keessa jirra. Ofiyaa guluma na kaa'e guluma osoo na kaa'e. Inuma kophaa sanii niin bareedaa akkan akkan na gubbaan akka mee na kaa'e takka na kaa'e maasi rame ifi ilaala footoo if kaasa. Akka namee markaadhaa afaan na qabuudha akka tas gubbaa kan na gubbaa kaa'u kanaa miti. Isin aarsuudhaafii miti. Dhugaa dubbachuudhaaf. Isin aarsuudhaafii miti. Yookaan magaalaa cufuudhaafii miti. Na amanaa. Humna laata. Akka agartaa waan fakkaata. Dhageessu miti. Garuu uummata keenya kana keessattuu keessattuu ijoollee waan beekne waa hubachiisuudhaaf. Obboleessoo dandeessanii hogguu wal gargaartan ramee haasawaadhaa jiru dhaqaatii giiftii kennaadhaaf. Dhugatti arjummaa qabdaa. Keessaa baasiitii hawaalaa dhaqiitii maallaqa ergiif. Arjummaan dhugaadhaa sani. Hin beeka. Wii inni hin beeka bar Saadaam hin beeka akkan giiftiidhaaf jecha nama hin jaallanne. No, no, no. Ijoolleen kaayiroo haa jaallatan malee keessaa wal gorsanii haa dhufani malee Amaara No, arrabsee Oromoo kama arrabsee. Ati dhugaa amma ati amma Saalim daaspooraa taatee jirta bar maalitti goota baqa jaarsi keeyyuu daaspooraadha. Giftiin barbaadu. Hin barbaadu ani ani of yaa ta'ee ati bar jiraadha. dabbaatee bichatu kaayiroo jira malee qaamni kee bar Ameerikaa jira. Anyway, Ameerikaa jiraan. You is the Saalim America. God is America. Saalim maal siin jedhe beektaa? Nama hunda jechuun nama hundayyuu wal qixxeessee siin jedhe an nama wal qixxe nama kaanii kennee kaaniin dhiisuu siin jedhe argitu kun. Kanaaf Saalim Akkasiis kana kadhataa dhuguma kana ofiifuu mangistiitu kiraa manaa kaffalaaf maatiin duriyyee ta'ennaan ofirraa argatanii. Yoo kama dhugaa Saalimii fi wannaa kennu argeen beeku ani giiftii. Hin kennu ee. Hin kennu hin argine. Seefuun sii barreessaa jira. Tap tap godhaa jiran. Anaa barreessaa? No no, Saadaan barreessa. Awa. Namni naa barreessa jiraatan deebisuu hin danda'u ammas xiqqaa. Seefuun maal jedha sila? Seefuun maal jedha? Seefuun maal jedha? Seefuun. Wallahi ni saalfadha. Wallahi normaal iyyuu gizee taphadhu argite miti. Wallahi bara naayinaawxaa miti Oromoo koo waan beektu na saal maaliif waan isin maallaqaan fiddanii naa kennitanuuf ni saalfadha. Wallahi laazim ni saalfadha. Hangaaf takka leenci naa kennamnaan deebi'ee hanga guyyaa sadiitti hin seenu waan laayivii. Akkasuma bareeda yaa jechuun. Osoo namni amma giiftii osoo uffataan eegalanii bikkinni maalii bakka. Yaa an wallahi giiftii barbaannaan jechuudha Oromoo laala akka ajaa'ibaa ta'ee dhufeetiin isin harkisa garuu no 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 no. Ani saadaam koo nagaa urjiin jirti yaani hin jiramti fataa jedhu ruumii kiyya keessa naa seenanii alhamdulillah namoonni na jaallatanu kalas maal naa godha faayidaan. Of course jaalanna fatu kafatu hin jaalanne immoo maal maal godha asirraa. TikTok irraa baduu qaba namni fatee hin jaalanne. Yaa kanaafuu an homaa miti. Saadaam akkam jette ani jaarti eenyuti? Isa iluuti kaa. Maal jechuudha eenyuun siin jedhe iluwaan kan beekaati hayi. Kan beekaati. ምን ማለት ነው? Ani የbeekaa ነኝ maaliif iluun na aarsee jira yeroo baay'ee ada irriba rafa irriba rafu beekaa inni adaduma manuma dubartiitti dhalfaan namni sheer naa godha bakka inni deeme hundatti sheer naa godhan. ዛሬ ደግሞ ፀጉሬ ካልታየው እያለ ነው። ምን ሆኖ ነው? ማን አንቺ? ፀጉሬ ካላሳየሽ ሰዎቹን ካላሳየሽኝ እያለ ነው። ምን ሆኖ ነው? ኦ አራም እንዴ maal goota jechuun rifeensa dhiisi dhiisii ይቅርበት። No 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 no, ani jaartii beekaati. Jaarsi kiyya Chigaagoo jira. Iluun nagane Oromoo. Maaliif yoo jettan akkan ilu jaalladhu hin beektan. Itti hima Iluun amma. dubartoota jala deemee burtukaana bishuu qabannuu jiru ምናምን isa jedhu sana sirbeef balintalatti adeeme. Oh my God. Kun immaan ta'u akkas godhe iluun hin godhu sirratti machi. Akkas Magarri godhe wallaa akkas godhe. Situ aarseen ma Dhaggeeffii aarseen. saagaa. Akka bannuu jiru uumamaan maqaan isaa Naasir Baaqaa Saadaamtu danda'a. Saadii haqa bannuu jiru burtukaana birsoo. Sanuu gubbaarra suuraa sii kaa'e. Jedhamu ilaalaanii akkas ilaalaanii takkaa anaa sirbee beekaa takkaa anaa sirbee hin beeku. Fatihaa jechuu malee takkaayyuu fatuu koo naan jedhee hin beeku. Takkaa fatuu koo illee naan jedhee hin beeku seeraan iluun. Beekaan garuu maqaa naa baase. Hanii jedhe. Fayfayoo koo jedhe. Hani fayfayoo koo hanii koo naan jedhe. Inni takkaa an maqaa isaa iluu koo bareedaa koo tokkicha koo jechuu malee an jechuudha. Inni takkaa maqaa naa baasee beeka. Takkaa. Tap tap godha Kunoo tap tap dhufe. godha. Laali kunoo iluun na dhugaa yoo dubbanni jechuudha. Ani sana bira hamatanii nan danda'u garaan sii galee kanaaf garaan nun danda'u bakka ati tama iluuti ilumaan si beeyna. Dingilii kenni No, sirraa no, fudhatu akka malee. jiru miti kan beekaati hin barbaadu. An beekaa koo ganuu hin barbaadu. Beekaa koo tokkicha koo miliyoona koo hin barbaadu an nama biraa hin barbaadu. Dingilii kennu kennu feete ilumoo beekaaf. Beekaa. Innaa lillah. Iluu wayi si wayyataa iluu sirraa fudhatu. Hin barbaadu. Hunda dandeessuu koo jedhee sii baasee siin jedha.